الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warri arraan tanaa nu arkuu jirtanii fi kan sagalee dhaga'uu jirtanis, akkuma sheekan keenyaa sheekan har'a gurguddaadha dubbachaa jiran, har'a wanni dhufneef waan jabduudha. Wanni dhufneef maali? Takka waan isin fayyadu, kaan immoo waan biyya tana fayyadu, waan islaaminaa ol qabu, tan islaaminaadhaaf eegumsa taatu. Wanni barnoota irra caalu hin jiru. Kun masjida odoo hin ta'in madarasaadha. Namni madarasa barate masjida jaara, biyya jaara, diinis kan jaaru nama barate. Saniif gaarraan tanaa mana barnootaa madarasaa islaamaa kan biyya tana keessatti hangafaa, akkuma Shee Adam sheeka sheekotaa tahee biyya tana islaaminaan tajaajilee deemetti, madarasaa kanaas dura madarasaa sheeyni asitti unkurseeti kan asitti nuuf bu'uureesseeti. Madarasaan kun akkuma reefu na dura himamu madarasaa waggaa 40 bira dabree jiru. Saniif kasilaa odoo akki barbaadan, akki silaa jaalatan odoo arkame, akka fedhan gaa qaama fiirraa waan arkatan jedhan malee, madarasaa ammaan tana fooqii eegalamuu miti, fooqiin saadhaa lama sadii wali shir jettee jirtu jechuudha. Akka hawwii sheekaatii fi akka silaa jalqaba madarasaan kun ijaaramuuti. Saniif arraan tana wanni dhufneef gaa madarasaa kana hawaasni keenya rakkoo keessa jiraachuma wajjin, odoo rakkina jabaa keessa, hongii adda addaa, caamsaa adda addaa keessa, odoo akkamitti ilmaan keenya jiraachifna, akkamitti ilmaan keenya barsiifna oduma jaanu, madarasaa kana bakka kanaan ga'ane. Warri kana keessatti hirmaattanii biyya biraa teessanitti hirmaattanis ni jirtanii. Isaan sunis warri asitti isaa galatoo, kan bakka biraatti irratti hirmaattanillee galatoomaa isiniin jenna. Akkasuma immoo madarasaan kun eegalame, wanni eegalame takka numa xumuramti. Isinilleen akka abbummaatti keessaa'u darasoonni sheeka keenya kan biyyoota adda addaa, biyyoota Afrikaatii fi Awurooppaa, Awustiraaliyaa, biyyoota Arabaa keessa jirtan, kan biyya tana keessa jirtanii sagalee teenya tana dhageessanilleen, akka dhuunfaatti namoonni sheeka beekuu fi kan beeknilleen akka waliigalaatti madarasaa kana akkan wajji ijaartanii xumurtan isiniin jenna. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi.